Halo, Maki. Ya, banana. Salaam alaikum. Waalaikumsalam. Jirta? Alhamdulillah. Fayyaa wallahi. Garuu onna galchitaa beeytaatiin tun galatoomii. Yeroo hedduu chaansii naa kenniti. Yeroo na galchitu yeruma san ganna buufta chaansiin argadhu. Galutti chaansii ni argadha. Turutti chaansiin argadhu tasumaa ta'e. Turutti. Ee, as keessa si bira turutti chaansiin argadhu. Galutti chaansii ni argadha yeroo hundannuu magaalaa. Maal godhe turtee duba keessa? Laasanii miti. Guyyaa tokko gastii kee kanarra ture. Waa tattaphadheetiin gastii kee kanarra ture. Follow naa godhiise, follow naa deebiftee yeroo hunda kootu naan jette. Hayyee siin jedhee si jala hin dhufaa, garuu natti jijjiiramte. Maal haasawaa jira? Naa galaan wanta haasawaa jiru. Laali, gaaf tokko gastii kee kanarran dhufe. Si takka jedhi iluu gastii kee kanarra dhufe na galchite. Waan akka ispoortii yoo hojjechuu wayii yoo yaadattee yaadatta, bubbullee jirra garuu. Achi booda bakka yeroo hundaa kootu naan jette. Ara rabbi sodaadhu, akka saban nu gochuutu deemta amma isaa kanaan haa boonu. Laaquu waan nama boochisuu miti laatu maali kootaati wanni kiyya sitti himachuu jira. Ay, boonu deemnaa xiqqishoo malee. Ani moo? Seemi duba seentee bara amma. Laa laa, hin boo jedhi ka maaltu na boochiseemi. Maa natti jijjiiramtee ka jedhu baran. Keessa na godhee maal ta'ee si jijjiirame an? Gastii osoo mana beektu gastii onna galchitaa, yeroo sun san willi gootee na dabarsite. Ati kami silaa? Ati kamii ka gaafa ispoortii si hojjetee sanii? Mana Ispoortii. hedduu ispoortii hojjeta bare kam? Milikkataaf maal jedhee si hima, halkan Ramadaana, yeroo Ramadaan keessa maaki. Ramadaana keessa? Ramadaana, ee, yeroon sun Ramadaan. Hayyee, amma maalti amma hayyee hin beekne, okay. Ispoortii fixeen jira kan ittisan, ispoortii fixeen jira kan ittisan. Eesumaan. Na yeroo na galchitu galatoomii, garuu na buusuuf hin jarjarin, dhiifama ati maakiyyee yoo natti aadde dhiifama. Na galchuu galatu. Maallaqa naa kan taas keessa turuudhaaf, obboleessoo. Siif moo galata siif kenna, eemaa jechuun kabaj namni tokko fakkeenyaaf kabajaa barra. Eenyu guutu waan akkanaa moderatoroota kiyya yoo ta'e, no way guys, no, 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 mana ijoollee xiqqoon godhina, maal tatan guys? Moderatoroonni kiyya waan akkanaan hojjetina, kun mana nama guddaati jette ee laa laa laa, namni komii qabu dhiyeessuu danda'uu qaba. Komii haa dhiyeessan, rakkoon hin jiru. Namni nan arrabsiin, arraba nan arrabsiin, nan dhahin malee na komachuu sirriin jirtu akkana balleessee haa ja'an. Namni maakiitti dubbachuu hin qabu jettanii yaadina guys. Ndee, wattaaddaroonni kiyya bar qalbiin beekan koo deebi. Amma waan si buusan irraa hin dubbatin laal. Because loleen jira waan ta'eef dubbuma kee itti fufi. Laa, buusinsa haa buusan jedhi ka buusinsaan dubbadhu ani. Ati warri mudeetara akkanuma nin beeka. Gaaf sanuu hedduu asa. Deebii nagaa waan akkanaa qoy itti nama nama osoo ani osoo naan hin yaadiin faa, osoo naan hin dhaqqabee buusuu hin danda'in na arrabsee faa gabbuusa, fakkeen ganda namaa arrabse gabbuusa. Warra naan taa'ee waliin haasa'u jiru gadi hin buusinaa. Sugar, thank you so much, my wattaadar, itti fufi. Laa, waan jedhuun hedaa jedhaniitiin jarjariina na buusan rakkoo hin qabu. Ittiin deebisinaa malee dhagaa yaada kiyya fixadhutti. Maakii. Sijjamar waallee siin hin jedhu nama jechuun galatuma malee ani waan siin jedhullee hin qabu jedhi gaa. Guestii yeroo na galchitu galatoomii. Maanatti jijjiiramteedha ammaan tokkoffaa, maanatti jijjiiramte, maaltu maal ta'ee? Akkamitti? Wallahi. Natti Guyyaa maal gaaraa si galchite? Yeroo Maal godhee si jijjiiramee anti obboleessi kiyya? Situ na buusaa bar, yeroo hedduu ni galaa bar. Situ na buusaa, warra koree keettu na buusaa hin beeku. Koree jabaa qabda wallahi. Warra koree jabaa qabu. Koree koottu na buusaa, situ na buusaa hin wallaalee, yeroo seenuu yeruma san qalafamee baya. Yaada kennachuu hin danda'u. Haguma kana kennachuu gara garuu carraa argadhe. Ayyaa, amma ispoortii hojjechuu deemta moo wallisuu deemta? Har'a wallahi ati gammachuun qabu. Gammachuu weellisaa ispoortii. Gammachuu si dhabsiise? Yaa? Gammachuu maaltu si dhabsiise? Jaartii wallabe ati waan birii miti. Wallahi billahi. Oo, jaartii keetii wallaltee? Wallaltanii adda dhumatte moo ganaa araaramtan gaa eega dhageenyeefuu bikkaan nu ga'e? Walitti isin araarsinaa jedhanii, wallahi hin beekni, garuu ati walitti isin araarsinan jechuun namni hedduu akka jedhan hin beekni. Haaya, duboo. Yaa? Amma ni akkana yoom araaramuu deemtarree? Maal ol bitare? Yaa? Uummanni useetuma akkanuma, warri mana kanaa xiqqisoo ilkee fuula duraan qabu saniif, namni ilkee fuula duraa qabu yoo haasoo jiru qoflu fakkaata irra laalee. Duuba amma walitti araaramaa gaafuu, rabbii nagee isin gidduutti haa wallahi. Maa namnummaa walitti nu araarsuu hin jiru bara, osoo walitti nu araarsanii bareeda miira ati iddoo namni jiru, iddoo jirru kanatu iddoo haasida qofa. Walleedhaan walitti araaramaa ree. Isiin TikTok hin fayyadamtu gaa? Ergii boollee YouTube irraa buusiti, ergii boollee አስታራቂ የለም ሆይ ሀይ የሚልም ሰው ገላጋይ ቀናት ሰለፉን ተኮራርፎ ከጆሰን ergiif. Ama anaaf isillee tokko maariif beeku, isin na caala beeka yoo waa xiqqoo. Hayo, dhiifama naa godhi atumaanii kajosan itti ergi. Maakii akkatti illee shaluun fedhu, wallaahi wallaahi fedhu, dhiismee anumas hin jedhee, wallaahi shaluun fedhu. Innaa maal si gargaarre akka saba tokkotti? Akka nama tokkootti moo? Maa isin ati asitti waa naa gochuu dandeettanii, ati du'aa immoo waan isin naa gootu. Sitti balleesse moo isitti balleesse? Yaa? Isitti balleesse moo sitti balleesse? Aboo, irratti wal dhabne, ati sila akkama irratti wal dhabne jaalatu, wal dhabuu feena malee. Garuu iseedha. Isiidha. Isiidha. Maali sila waan sun? Utuma waliin fayyadamu. Laa boo, eegan kanatti yee jechuun hiikaa walirraa hin qabnu abooti, wanni dabar jaalalleedha. Bakka rakkoon hin jirre jaalallee taatu walitti araaramuun isin irraa, walaluun isin dura, bultii keessas jaalala keessas. Yoo rakkoon hin jiru miti, yoo jaalalli jiraate waan. Warri miidiyaa kanarratti adda baasu, miidiyaa kanarratti yookiin adda si baasan yookiin wali si deebisan, lameen keessaa tokko, yookiin adda baatan yookiin wali si deebisan. Jalaa isin hafa warri miidiyaa hanga dhumatti. Miidiyaa kanarra finnaan inumaa wannummaa walitti araaramnu hin jiru, ka warra miidiyaa kana beeytuure. Walitti araaramuun takka hin jiru bar, kun garagara yaadha miidiyaa gubbaa fidiin. Hanqam waliin hoddan? Yaa? Hanqam waliin hoddan egaa wal loltan? Aboo, yeroo walitti dhufnu garuu wal dubbifnaa, beekadhu. Gizee face to face walitti dhuftan. Bakka yeroo wal dubbifnaa, yeroo fedhin illee waluma bira kun. Yeroo fedhin illee waluma bira kun akkanumatti. Yeroo feene immoo wal Wal bira bullaa? Jaalalli akkuma jirutti ta'e. Aa, wal bira kun. Ee ee. Maal jette? Akkas jettee miti, maal jette? Yeroo feene maal? Aa, waa'ee akkasii hin dubbanne, waa'ee wal bira Maal bu'iinsaan jette? dubbanne. No, waa jettee jirta bar. Oh, wal bira Yeroo bullaa. Wal bira waluma bira bullee. bira kunnaa jedhe malee wal bira kunnaa Wal fuune. fakkaata, wal fakkaata, wal fakkaata. Innaa bakka wallahi Rabbi walitti isin araarsu haa maal jenna duuba. Eega akkasuma malee ati amma wanni godhan hin jirtu jedhe. Takiin immoo masgiida tokko jira akka barbaadaati. Qarshii 5000 takiin qarshii 1000 ergiititi. Du'aayi naa godha jaartii takiin tan boru jaartii godhadhuu fi har'a qaalimaa kiyyaa wallalee jeeti sheekotatti ergi du'aayi si haguugu. Ammuma ergaa yookaan waan laa koo isii jedhee du'aayii jechuun osoma jaaladhoo yookaan waan akkasitti hin tolu. Akkas godhi idda TikTok namni walitti namaa walitti namni namaa walitti na araarsa jechuudha sadaqaa kannattee akkana naa hajaa kanan qabaa hajaa kanan barbaade du'aayi naa godha jechuudha si godha. Akkasitti jechuun hajaa warra yoo keessanitti himadhe kaa warra sheekotaatti himadhe. Ee, akkas godhi. Rakkoon hin jiru, anis godha du'aayi. Du'aayin kee wannaa sini hawwaatu hin jiru wallaahi. Waan namaa kii wallaahi dhuguma hawwaatu. Yaa baay'ee milkaa'ee du'aayi kiyyatti galee ani illee du'aayi godhu ija cufadheen godhaa beekee Rabbii kiyya waliin hedduu naa ta'u illee hedduu. Qarshii 5000 3000 naan kanni anaaf osoo hin ta'in rakkataa kanni du'aayi irratti buuse jechuudha. Rakkataa natti himi. Hawwaatu. Maaki. Banana. Assalaamu alaikum. Burkuush. Chaarjii koo dhumuu waan ta'eef si ariifachiiftee dhiifama. Bakka kanan jira, daandiin baay'ee dheeraadha. So mana si argisiisuufini. Ummaa bira deeyte. Ee, kunoo. Guys, ummaan ummaan yaadattanii wayii irraanfattanii. Haadha keeti. Ee, akkuma haadha kiyyaatii nama qarqaaru jiru. Harmee kiyya yaa. Harmee, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, haadha koo. Dhagaa jirtu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Lee, akkam? Akkam jirtan, nagaa qabduu? Nagaa fayyaa. Nagaadha, ogumaan akkam? Jirraa ka gaarii. Fayyaa keessanii? Fayya wallaahi maatii. Nagaa nagaa. Baga nagaa.